Nay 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 nay. Nay wuce. Nay wuce. Dhalli gaangoo si. Dhalli gaangoo si, okay? Intaloo yaa dhala gaangoo jechuun siin. Qoy. Qoy. Masiin akkam nu tuffatte. Mucaa kanatti hidhamee barbaree bulatu kana argaa sirba cidhaa nutti banti. Assalaamu alaikum, Masi. Maal, biyyi nagaadha miti gara? Oi, ani kan naan galle macha. Yaa. Hini waliin inni isaan seeraan jarri. Moo jala baddees kanatti heerumte? Ani abbaa isaa sana eenyummaa isaa dhiise. Dha. Ani koo kan itti naasa. No, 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 jechi kiyya. No, jechi kiyya amma ni gaaffii kiyyatu jarri kun ሰማንያ አልቀደዱም የመጀመሪያው ማለት ነው። No, intaloon ammaa sama intaloon ammaa nama lama ati muti qabdu yeroo si deebisu sagalee si bira Oromiyaa. Oromiyaa muti qabi. Intaloon ammaa nama lamarraa 80 qabdi. Nama lamarraa 80 qabdi. Gurbaa isa hidhamee hiite kanarraa illee 80 qabdi. Gurbaa isa kanaan dura ishee fuudhe san suuraa isaa baasee ture sanallee isarraa illee 80 qabdi. Gurbaa kanarraa immoo qabdi. Mucaa abbaa mucaa kanarraa jechuu kooti. Inni hawwiin sila kaaste turte, ani beekaan kaasuu dhiise. San sitti nima siin jedhe sanallee Oiga. dubbattee turte. Innaa abbaa mucaa sanarraa 80 qabdi, isa kanarraa illee 80 qabdi. Miti nama ayaa kee osoo si deebisaa rumuutiin irratti kaafatta yaa'ani. Mee nun gubina, diinummaa keessan hin beekne, akka masiin ajandaa nu jijjiirsuu hedde argineerra. Nama lamarraa 80 qabaatte. Gurbaa kanatti heerumuu ishee fi abbaan barbaree suni itti aaree jira. Abbaan ishee jechuudha. Abbaan ishee itti aareetu mana sana gurgurate. Gaafa inni mana kana gurguratu isheen garuu kaleessa mana mucaa kanatu gurgurate jetteetu maqaa balleessaa turte. Gurbaan kan inni dhiisee fi yoo isinii gale kan inni barbaree kana dhiisee fi akka isheen daa'ima qabduu fi akka isheen abbaa manaa qabdu hin beeku. Soban jedhin masi. Nu rabbashne immoo soba soba sobaa miti. Ati si galchines nu rabbashta yaani. Gaafa fuudhee hin agarre, jarri walii wajjin galanii ka'anii abbaati iccitii kana baase. Dhaqaa namicha 80 irraa qabutti geessaa jedhe abbaatu abbaan tana. Abbaa eenyu? Abbaa kumee yookiin barbaree. Sinii galee? Ilaa, isheen Hawwii jedhamtu kun immoo jechaadha. Kan koo maqasiitiin miti jechaadha. Maqasiitiin miti, qottootiin hin murtu. Si galee? Qottootiin irraa dandeessee murtu waggaa tokkotti. Abbaa arge beeka. Saree haadha keessanii warri sittii murre sittii murrettan. Eer nutti muraa kana sitti murraa waa'ee sitti murraa kan. Baddaa kookaa rabbumaan siin qabe, sirbitti ammaan bana billaalee kuma waan sirbii habsiisa. Sanaaf sin galchine. Nuti maalirra jirraati, sirba maalii nutti batta? Mee rabbiin hin sodaatu xiqqoo. Maaltu dhuga shi waa'ee kee? Qooyime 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 masii kana yoo rabbu sun bira jiraadhe wallahi udduun irraa muraane kan harmaa miti iyyuu. Hudduu irraa mura, hudduu guddaa keessan sirraa mura masii. Adabadhu taa yoo teesse. Maali ba'aarraa buufte harmarraa murteenna? Nu gubdee bara. Sirba sanatti banutti nu kadhatta asa yoo nuti of sirreessa ta'a innis gaafataa irra. Ilaali, wallaahi macca erga diddanii haqee manatti banee barbaree sirbichi barbareedha. Haqee sirbatti banee jechuudha. Isin hanqaanessa kanaan alatti taa'ana dhaggeeffadhaa, carraa naa kennaa isiniin jee bara. Please. Carraan oo sirbatti banutti carraa si ilaanna sirba cidhaa. Ee bas, daqiiqaa 2 san booda wallaahi Maal ta'uudhaaf? rabbitti kakadhee dubbadhu. Waantu hojjetaa sii ta'eeti masi. Fanii Maal dhiiraa mana keessa gochuu qabdu? kookaa akkasi jaallu beektaa. Zimbay. Sirriitti bana itti bana carraa naa kennaa ittiin nu kadhatti isheen akkam sila. Walla dayyuustitti. Wayyoo. Wallahi shamarra hudduu guddaa duraan illee nan jaalladha, amma nan jibbisiisuu jalqabde, bakka. Nan jibbisiiste. Duraan ati hudduu hin qabdu, dabbaa hin qabdu, ati xawulaadha jedhee faana ofirraa ari'aa beekta. Amma garuu shamarri hudduu guddaa diina kiyya akka isheen taate bare. Galatoomi masi. Nuti waan sitti himaa jirru. Yaaki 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 yaa masi. Saahiba kiyya kaleessallee mute goote. Meerraa kaasi kooka kottas deebiiti. Waan isaa amma masii mute goote kana. Maal sii barreessee na mute gootame? Mee rabbii sodaadhu, ani mana kee jalaa guyyaa tokko nama mute godhe nan beeka yaaki. Gurbaa kana kalee saahiba kiyyaa bara. Saahiba kiyya gaafa siin jedhu immoo Macca bakka nagaan bulaani. Maal si Ta'uu godhe? qofee. Qoy qoy maal si godhe? Kaleessallee barreeffama isaan argine garuu mute dhuma gochuu kenna. Wallaahi na idduma deemti na arrabsee, abbaa isaa beekta taanaan natti himi macca wallaahi. Wallaahi abbaa isaan beeku, garuu immoo bakka ani dhaqu na jala deemee nagaa na gaafata. Ahaa, ahaa, ahaa. Abbaasaan beektuu fake account yaani bakka atti deemtu si faana deemee si hordofaa kanumaaf Masii arrabsuu qaba. Maal jedhee si arrabse? Mee screenshot wayii qabda? Anis arguun barbaade bar. Kaleessa yeroo lamarra deebite waan mute gootee fi amma garuu barreeffama sana hin agarree, kaleessa illee hin agarree, garuu immoo ragaa wayii hin qabda. Kaleessammaa waan baay'eedhe bar. Maa isa qofa haaree nuyin irraa muramuu qaba jedhanii nu arrabsaa hin jirani. Dhiiraa bara inni. Yoo mateeti ani dhiira naafi namni jedhamu dhiira, maqaan isaa maqaa dhiiraati, dhiiruma jedheen fudhadha. Ishi amma habiibi maciye. Carraa naa kennitaa kanan amma siin jedhe. Wallaa itti fanii taanaaf Waan malee sana waa biraa. buusi macha. Wallaahi gurbaa kan buusaa bahe. Naan shaklak asirra teessaa sa'u dayyuusaa haadhake. Eenyudha? Dhiirarraa baga kutte maaloodha itti xiqqaate daddalfa haadha isaati. Eenyudha? Durii ammaa moo? Yaa. Duriyyeen dhiiraa miti, durba nama hin beeku bar. Dhugaa? Dhugaa rabbi nama hin Ani beeku. immoo comment yeroo hunda barreessa bar dalfa haadha isaati. Deeggartuu masiiti abbaa ishee. Seenaa funaanii. Garee masiin ijaarratteedha. Garuu sirriitti nan beeka abbaa eenyu akka isheen taate. Ani dhiira seetaniyyuu gurbaan dalfi kun maal achirraa godhe deetanii ilaalaa raama. Comment ishee an argaa dhufan olaani waanuma hin beekuuf ni dhiisa malee comment ishee argaa oolan. Baay'ee dalfa haadha keeti kottu guddinaa si. Iji xambaataan xambaataan garad. Dhiisi, dhiisi kookaa, dhiisi. Masiin beekaa rabba shaarti, dhugaa rabbi beekaa rabba shaarti, garuu dhiisi. Masiin maanu jeeqi qo'emeesti. Ofii isheetii mana ishee keessatti waan barbaadde. Maaliif nu Mana jeeqi? ishee keessatti maa kana haasoftani inni kun aa jechaa oolti. Isa kanaafis strict kenniti. Kenna waan dubbattu qabda. Bu'aa manurraa shamarruma Namoonni jedhamtu. yaada qabda kottaa. Shamarruma jedhamtu nurraa. Kaleessaa kaastee guest ergatti yeroo hunda. Rakkoo qabdaa kenna. Waan itti dabaltu qabda. Yaada kennattu qabda. Isheen utaalte. Harree yaada keeti. Coca-Cola. Okay, block miti, no, ati masiinii na arrabsa bakka na qotteette masiin arrabsiniiti. A'uuzu billah. Masiitu galsina raara yaaki. Masii! Ayyee, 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 Deebidiin makka tintunne nan beeka, ayyee, ayyee, galatoome. A'uuzu billahi wa billahi. Hunda nama gadi aarte, ayyee, qoy qoy, ayyee, jarattiin ol baafadhe raggataa hundaan qofa kiyya taa'e. Anoo ganna darbuu dandeessaa habiibti? Ana ganna darbuu dandeetta? Ganna darbuu hin dandeettu. Ayyuwa, ayyuwa. Naa guddiste masiin, galatoomi bucho. Ila intalli kun jechuudha, intalli barbara jedhamtu kun. Masii hunda keessan masiitu sin buuse, dhugaa rabbi. No, masii raggatu ani namtichi kun, by the way, abbaa manaa barbareeti. Abbaa manaa barbaree kana eenyu akka inni ta'e, maqaa isaa guutuu isaa, sagalee isaa, waan jiru hunda, viidiyoo isaa ragaa guutuun nu harka dhufee jira. Garuu immoo suuraa masaa kana fayyadamuu keenyatti iyyuu badii qabna. Osoo abbaa manaa qabdu, osoo ilma amma naga'u kana qabdu, ijoollee lama qabdi bar, ijoollee lama akkamittiinitu ijoollee hin qabu, abbaa manaa hin qabu jettee namatti heerumte yaaqi. Dayyuustitti diqaalaan jechuudha. Osoo abbaa manaa qabdu, abbaa manaa hin qabu, jaalallee hin qabu jettee isa kana tuffatteetu dhaqxee gurbaa isa barbareetti ulte sanatti heerumte. Nama guddaa bar, aboo, dubartii fookkistuu fuutanii, dubartii fookkistuu fuutanii kaatanii qooyi warri ergattan kun ol seentani kun ammas isin gadi haaraa arti qoy itti mi'a keessatti kennee yoo isin nama gadi buuste ta'e ol isin galchee achii booda naa obsi ka yeroon qofaa dubbadhu yaa as keessa bar firii ta'een qofaa kiyya dubbachuu fedha iyyuu. Obsi, obsi, ol miira kana ol seentee naan si naan nama si buusee sitti meen jiraate miira keessa galtee arrabsullee dandeessa. Ani masii waa takka jechuun barbaadu. Amma erga isaa kana osoo abbaa manaa qabdu akkamittiin abbaa manaa hin qabu, daa'ima hin qabu jettee maal naa wayyaa masii? Maal godhaa jirta meet? Rabbiin sodaadhu. Maal godhaa jirta masii? Mee moderator qaba jettee ani moderator mana kee keessaa akkas si godhee beeka? Maal yoo na dhiiste masii, maalan si godhe? Garuu yeroon qubna garaan si gaafadhu kana osoo na hubattee na dhiiste garuu natti tola. Si galee taphaaf buusaarta ta'uu danda'a. Garuu immoo taphaa fi natti hin fakkaatu. Sirba naabanii, sirba naabanii. Sirban banadhaa jettee eeyyama gaafattee si dinnee irra bashtee ofiin itti banattee saniif hin gadi si buuse. Maal rakkatte masii? Nuti bar sagalee abbaa manaa isheetiitii fi waan hunda ragaa of biraa qabna. Osoo abbaa manaa qabdu dhaggeeffadhu, muutiin irra qabadhu. Abbaa manaa qabdi, kunooti abbaa manaa ishee, kunooti daa'imni ishee jennee, osoo abbaa manaa qabdu akkamittiin abbaa manaa ishee dhoksitee gurbaa kanatti heerumteen jedhe. La mucayyoo, ati durba ta'is, intallis durba haa taatu. Gurbaan immoo dhiira haa ta'u, rakkoon qabu. Garuu akka shamarraniitti walirra yeroo gortanoo osoo bakka haqaa waan nuti sitti himaa jirru kun himasi, garuu sii galaa hin jiru. Ati qalbeeffattee ma fudhataa illee hin jirtu. Maaliif immoo qalbeeffattee fudhattee yaada wayiitti nuun kennitu? Maaliif nu rabbashuu yaalta? Maal rakkoon kee? Ishi maccaa hin rabbashuu, suuraa isa kana kaasiiti taa gadi je'eeru fidini. Ajandaafis gaarii. Enga'a, suuraa kana kaas kalas. Wallahi sirba sun banuu. Ani kaasee barati, ati rabbashtee naan hin deebise. Okay, kaasi. Kaasi. Ayyee. Ayyee. Kooka yoo ol seente masiin xabaa akkas goote annan hubadhaa. Waan jedhiniin, okay, yoo barbaadde moo waan barbaadde gaafadhu. Okay, rakkoon qabu. Barbaree. Ganaa boossa. Wayyee. Abshir. An kanin siin jedhu. Akka akka har'aatitti na kolfisastanii hin beektanis. Wayyee. Aboo, barbareen hudduu nu gubdee kan nutti hin kolfinnu. Oi. Lakki, isa suuraa sadeen ammaa san naa deebisaa maaloo, isan natti tole. Ish. Masiitu kaasan hun jee bar. Laa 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 laa, naa deebisaa. Ufuma garaan qopheessa. Ma masii masii David sitti haara, David situ buuse, akkuma buusetti deebise. Diivoo koo, yene wandim alem. Tokkicha tiyya Diivid. Okay, amma faarsaa kee dhiisiiti, barbaree gaaffii sirraa gaafa. Deebisaa, suura sadeessan deebisaa, suura sadeessan deebisaa. Anas sinin jedhe, deebisaa. Inni rakkoon qabu. Ayyee. Amma akkana siin jedhu, isa rakkoon qabu. Ati rakkoon qabuu miti, suuraa muci ijoollee sadeenii san deebisaa. Gaafii biraa miti. Maaliif suura suuraa ijoollee dhala sadeenii san kootii? deebisaa. Suuraa dhala kootii Nan naa barbaade. deebisaa. Jedhi ka, suuraa dhala kootii Okay, naa deebisaa. Suura dhala Jedhi kootii ka. naa deebisa. Gosh! Naa deebisa. Yaa, qoy, an dhufa sii kaa, qoy. Macaa qoy, isan kaasini. Kunoo talaafisati iimoo keessa ciiftu. Qaala. Natu gadi sin deebise ishii. No, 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 Dura no. dubbi. Laa, dhaggeeffadha, dhaggeeffadha. Barbare arraba. Dhaggeeffadha. Ilaa, dhaggeeffadha. Dhaqaatii mucaa fidaati, inni bahee haa dubbatu siniin Macaa jedhe. akka Okay? kana sin goone. Footoo taa'amu. Kaanas irratti qabe. Arraba jalqabde mucayyooni. Haqa No, jirtu. no, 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 no. Mucaa akka kana waan goote tokkittiin qabdu mucaa. Hin baate kaafuu, haqa jirtu nuti gadi guurree baasnaani arraba jalqabde bar. Arraba jalqabde bar. Argaa jirtu. Macaa maa buustaan argaan jira, nama buusaa rabaa. Ati arguus hin dandeessu, ofii isheetiin buuste. Ofii isheetiin buute. Galchi kunoo yoo barbaadde ofii isheetiin buute masi. Dhugaa rabbi, haqa jirtu kunoo. Dhaggeeffadhuudhaan kunoo ilmoo Macaa. keessaa aboona yeroo namni waa jedhu isin galchuun balleessa isla. Muutii qabattanii akka eegol seentanii, muutii qabattanii carraa keessan eeggattanii haaki. Nuti bar bakka haqa jirtu barbaada irraa. Maan nu manna akkasii? Masiin illee rabbashti, Oromiyaan illee rabbashti, nu rabbashna. Haqa keenya kunoo, mucayyoodhummaan kun iyyuu meccamee buustiran. Ofii isheetiin baatee deemte yaaqee, haqa noksina. Haqa noksina. Yeroo namni bakka haqaa wayii dubbachuu immoo nama jedha, kunoo laal, iimoo ishee keessa mucaa ishee hojii yeroo isheen haasoftu. Dhala koo miti. Osuma ala qabaattee, ala qabaachuun sin biratti salphina ta'e moo maal rakkoo qaba yoo No, no, qabaatte no, no, ilmoo? no. Mucaan dhala qaba Oh nuti my. itti. Mucaan dhala qaba itti. Isheen akka waan tokko hin beekneetti nutti haasofte. Maashoo Koka. isheen jettu. Ilaal masii, ilaal. Maashoo isheen galeessaati. Mucayyoo nutti hin galchini. Nutti galchite jennaan garuu arraba akka isheen dhaabdu, okay? Arraba miti. Waan qubna gara waan Isa dubbatu. of guddisi, tap tapaa godhani, machaa of guddisime. Taabii godha gas. Waldaa warri. No, no, maaluuf guddisa? Akkoo kanatti taa'u dhiisati. Qoy qoy. Ayyee. Galchaa. Macaan dubbachuu hin danda'a? Oromiyaan haa dubbattu. Qoy Oromiyaan muuti qabatte anatu muuti qabachiisa. Ati muuti qabadhu. Jammara Oromiyaan dura moneetara namarraa fuudh. Saree. Ilaa ati akka barbaade nama jala naasuuf toote namnumti sirra kaa'u hin jiru. Kottu ba'e kottu zarmaanzarii ishee sirratti walitti qabaarti. Maashoo na teessu rakkoo hin qabu. Zarmaanzarii ishee sirratti hin funaani. Yoo dhufte ishee humta dhuftu. Kan maashoo Okay, yeroo hin ati ati barbaree kun barbaree miti. No, maashoo obboleettii isheeti. Ishee obboleettii irratti kaleessaati. Okay, Ah. maashoo. Maashoo gaaffii sirraa qaba naa deebista. Ee siin deebisa. Ayyee galatoomi. Kaleessaa mana isheen ijaarrattee gurbaa kana gurguree hin jenneeti. Ee jedheen jira. Nu sobde. Akkamitti? Manicha kan gurgure abbaa isheedha. Abbaa ishee. Okay? Okay, ati masarajaa qabda abbaan gurguruudhaaf. Namni na na dhaggeeffadhu. Gurbaanii jechaadha. Yeroo jarri wal fuudhan sana keessa abbaan aaree gurra keessaa fuudhee ragaan hin jira akka ajaa'ibaatti. Okay, harri siif hin ibsa isa akkoo qabus. Ayyee. Ay. Kanaafuu Ayyee qoy bara jechoota maashoo haa xumuratu qoy obsi. Xumuri koo. jechoota nutti himtanu tokkoon tokkoon isaatii fi of eeggannoo gochaa isaa gaafa haasoftan. Maaliif nuti ragaa asirratti sassaabbachaa deemna waan ta'eef jechaadha. Mucaanii mana kanaa waan irraa arge tokko ittiin qabu. Deebisee immoo maal jettee waggaa arfan sana keessatti manicha xumurattee kaateeyyuu Muuti qabadhu kaa. gara Muuti biyyaa qabadhu galtee dhaggeeffadhu maaf. Carraa sii kennama muuti qabadhu dhaggeeffadhu kaa maali? Isinitti ishee qabeera manta. Maal jettee mucaan kunii mucaan kunii maal maqaan ishee kumeenii mana ishee raawwatattee waggaa arfan sana keessatti mana ishee raawwattee kaatee biyya galtee waggaa 4 boodaa jette. Achii booda hoo achii booda immoo gurbaa kanaan immoo walitti dhufanii jette. Manni sun yeroo sanatti hin raawwanne. Si galee? Asittis nu sobde. Si galeera maashu. Kanan fudhattamoo hin fudhattu? Maashoo na dhagaata? Connectionii ishee qabeera natti fakkaata. Kottu barbare yoo jiraatte ergadhu. Uummanni isaa bultii nama meeqaa diiddeerteedhaan baay'isee himacha. Bultii nama meeqaa? Bultii nama meeqaa diigameera yaaki. Sagalee maal nageenya nama ammaa waan natti haasofte wanti na gaafatte waan jiraatu ta'e. Okay. Intalli kan isheen biyya galte waggaa 4 booda dha miti? Eega biyyaa baatee waggaa 4 booda. Akkas immoo akkas miti. An biyya Dubaay galte moo akkasi? No, biyya Dubaayii kan isheen biyya galte jechaadha. Ee waggaa 4n booda waggaa 4 hojjettee Yaa, galte. yeroo waggaa 4 sana manni sun raawwateera moo hin raawwanne? Ha? Eh? Naa deebisi. Nuti nuti jiru citii baay'ee qabanneeti jirra habiibti. Ii jedhin niitoorkii hin qabdu ta'ennaan muutii maqaa hin qabadhu taa'i. Amma akka kanatti kana sitti haasa'uuf Akka akka ragaan booda akka inni nurka jiru sitti immoo aksii yeroo yeroo ati yeroo ati callisi qoy ittan himaa. Yeroo ati waa gaafattu ukkaamsuu fi akka waan niitoorkii seen hojjennee wayii fakkeessiti. Aboo yeroo dubbattu sagaleen kee ciccitaallee hin jiru. Osoo dhuguma niitoorkii hin qabdu ta'ee niitoorkii hin qabdu jedhee asirraa nurraa mul'isa. Hin mul'isa. Nutti agarsiisa silaa Aboo niitoorkii osoo hirkoo kan qabaate. jedhu dubbataa ture sagaleen isaa ciccita. Niitoorkiin kee sirrii miti. Sadii keessaa duwwaa duwwaa irra jira. Lama amma lamarra gara dubbadhu jedhaanii turre. As jala yoo jiraate inni iyyuu inni hima Oromiyaa illee hin jirti. Nama niitoorkiin isaa sirriitti seeraa hin hojjenne hin beekna. Hin hima tiktookiin iyyuu qayyii qayyii sirra kaayata habiibti. Yeroo eessaa iccitii kana fidanii eessaa dhagaanii jettee yoo ka callisu ta'e itti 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 yaadi itti assabi akka kaleessaa sana ta'uu dide. Ah, waan inni kaleessa dubbadhe sun sobaa jedhi itti yaadiiti achi booda dubbadhu ishee. Akkasii sagaleessa dubbattee afaan tun albee yoo hin jedhini ani macaa miti. Ilaa, amma warri murii taraa nama natti ol hin galchiina, rabbii keessan soraadha. Dhiisa. Sagaleen An nama kiyya neetworkii kiyyatu na qaqqaba. Neetworkiin kiyya baay'ee dadhabaadha. Wanti na gaafatu maal kan jirre sin jiraate. Neetworkiin kun immoo baay'ee rakkoodha. Neetworkiin kiyya baay'een hojjetu. Anna moote amma. Na yaa ki nama sagal irraan godha ennaa illee na dide yaa. Nama 10 irra godhi macha. Qooy, amma deebiseera. Nama 10 irra godhi, nama 10 irra. Godhuun feene, nama 10 irraan hin mul'atu kun, suuraan barbareen mul'atu. Kunoo akkamitti inni mul'ata? Daa'ima ishee miti, daa'ima ishee miti miti. Arraba Daa'ima isheeti moo daa'ima ishee miti kun amma? Kunoo laal. Maasho. Kunoo. Kun maal isheedha? Oyyee, amma meeqa sedha gisee sagaleen kun kidha isin dhaggeeffadhe, wanta isin jala tokkollee hin jiru, wanti hin dubbadde san nan dubbanne isiniin jedha malee maal akka barbaaddan mucaadha jettanii. Okay, amma akka kanatti haasa'uu hin dandeenyu, kun maal isheedha? Okay, daa'imni kun Gaafatamu. Daa'imni kun kan isheeti miti, kan isheeti miti. Kana qofa nu deebisi. Nuti ragaa waan qabnuufi waan ragaa irratti qabnudha. Diigalee saniifi daa'imni kun kan isheeti moo kan Intala isheeti? Caaltuu jedhamu share godhaati nu waama. Intala Caaltuu jedhamu share godhaa nu waama. Caaltuuni bara akkaawuntii biraa as keessa turte. Kooka amma baate malee. Yeroo masiitu gadi haree masiitu buusee naan hojii masii argite asii uummata gadi hartee akka uummatni natti aarutti gadi hartee gadi bubuustee ofii isheetii mana banachuu rakkina. Macha, maal la gaafachuu barbaadde? Amma boodaa neetworkiin jirutti gabbeen jira. Kuni dhala isheeti moo dhala ishee miti? Ilma isheeti moo ilma Kun ishee miti? obboleessa keenya macarrashaadha. Obboleessa keenya macarrashaadha. Akkanaayidha. Akkanaayidha. Eh? Obboleessa keessanii. Isa kana isa kana aboo qoy kooka. Eh, Kooka qoy. obboleessa. Miti obboleessa hin jedhu. Obbolaan kee Obs. Kooka qoy. nan fidaa fi qoy macha. Ooy, obbola aboo laali. Ilaa ilaa. Oyen? Haqa rabbi yoo dubbanne inni gidduu jiru kuni ani beekaa akka barbareenii dhuftee kun ilma kiyya, dhala kiyya akka isheen jettu tan abbaa manaa ishee kunooti jedhe, inni gidduu jiru kun obboleessa isheeti. Garuu daa'imni sun immoo daa'ima barbareeti. Daa'ima Sadeenu ishee. yoo obboleessa keenya. Sadeenu yoo obboleessa No. keenya. Ati nu bira jirta moo ollaa keenya moo ati maal taatetti garuu galgala galgala haraqee dhuftee kan nurraa booqtu? Okay. Namittiin nananu. Araqeette miti. Viidiyoo tokko siin baasaati. In amantaa barbare? Maa viidiyoo akka oduu akka viidiyoo miti, odoo waa barbaadde baafte ani nama ofitti boonuu jedhe baran. Durumaan jedhe Maal baran. ofitti boonta? Bultii nama meeqaa Dhugaa diigdeetta? Kiristoos. Natu si Waan diige. kana immoo na dhaggeeffadhu, gurbaan immoo jechaadha. Ati nama biraa achi galfattee kana goote malee waan tokkitti gurbaanii homaa hin taane. Bilbila iyyuu poolisii Maafi irraa ishi fuudhe. Okay, dhaggeeffadhu. Dhaggeeffadhu ishi akkasii jedhe miti. Suuraa Erga dhiira ta'e, erga fuula hin dhiira qabu. ta'e, dhaggeeffadhu, erga dhiira ta'e an ofiifan dubbata taara miti, erga ilma maaf ofii hin dubbatanneedha bara. Ilma dhiirati miti. Anuu dubartiin ofiifan dubbatata, maaf dhufee hin dubbatetin? Qoy kooka. Kooka qoy. Maasi wal falmaa yoo ooltani ati hin falmita, isheen si falmiti. Qoy. Nagaan isiniif haa ta'u mee. Ayyee ayyee, atis amma seente, qoy. Muutii godhi. Hin dubbatta. No, warra zarii barbaree baatee sirra nutti dhufu hin barbaannu. Jarri kun lammani okay, rakkoon qabu. Obboleessaa obboleettiidhaa fi Oh, ani sorry, ani profile isin argine. Caaltuun kunootti lakkoofsa tokko barreessaa jirti. Kottu bucha. Caaltu kottu. Aagaa. Mucaanii dhala qabaachuu miti. Dhala qabaachuu miti jechaadha mucaan. Haadhaaf abbaayyuu hin qabu mucaan. Ofii isaatiif akkoo biratti guddate. Baay'ee iccitii baay'ee jira. Barbareen miidiyaa kanarra maaf gurbaan hin dhufu itti bilbila harkaa fuutee hiraarsitee kaatee ilma dhiiraa Ilaa ilaa maaf barbare. hin dhufu itti gaafa Amma isheen poolisii akka tarkaanfuu haasoftu. dandeenye immoo bilbila. Amma poolisii tarkaanfuu dandeenye afaan lama maa haasoftaree tokko haasa'e. Namoonni harkaa fuusistee waan akkasiidha kan isheen haasofte. Yaaki atu afaan keetiin bilbila illee irraa fuudhette dubbataa turte. Siigalee gurbaa bilbila isaallee hin qabna. Gaafachuuf immoo ati bilbila eega harkaa fudhatte akkamittiin gaafanna bilbila harkaa fudhattee taate? Akkamitti sanaan walaa quunnamu? Nama gurbaa kanaa ni barbare yoo an asirratti fide haqa jirtu gadi hin yaasin an namaa miti ishee muutii naa qabadhu. Gurbaa kana gurbaan kun birrii sirraa nyaatee jira. Eeyyee bareechee sirraa nyaatee jira yaaki. Haqa rabbii yoo walitti himne sirraa nyaatee jira. Erga sirraa nyaatee jiraate eenyuun keessa gadi badee bu'ii isin awwaaxxa'u siin jee. Deemi rakkoon qabu ofii gatiin bor deebitee dhufta. Waan balleessite gana garuu karaa kissiitiin itti deemamee jennaan birriin irraa qabaafan akka godhe gurbaa kanaa yoo